Akkam jirtu hordoftoota Black Lion Tube. Like, subscribe, share gochuu keessan dagatiin har'ammoo entrepreneurship chapter 3tiin deebinee irraa chapter 3 entrepreneurship in business information jedha. So we try to see the detailed information of business ka'ee dhugan waliin ilaaluuf deemna jechuudha. So dura ka'umsaaf akka nu fayyadu the concept of small business development ka'ee dhugan ilaaluuf deemna jechuudha. So from the given name maqaa kenname irraa kaanee ilaalu small business jechuun biizinasii namoota xiqqoo ta'an yookaan immoo nama tokko lamaan kan hojjetamudha. Biyyoota garaagaraa keessatti yookaan bakkeewwan garaagaraa keessatti small business kan inni kun jira jechuudha. So booda ilaala kiraateeraa maaliitiin isa identify kan goonu ilaaluu deemna garuu ta'ullee small business kan jennu biizinasii akkasii reefu eeguudhaaf yaala nama xiqqoo yookaan nama tokko lamaati kan hojjetamu small business yookaan hojii daldalas ta'uu danda'a isa nama xiqqootiin dalagamu jechuudha. So kiraateeriyaan jira. Small business yookaan hojii xiqqoodha jennee maqaa kennuudhaaf kiraateeriyaan nu barbaachisa. Kiraateeriyaa lamatu jira. Inni tokkoffaan saayizii isaati. Lammaffaan ikoonoomikii isaati. Kana jechuun biizinasii tokko small business jennee maqaa ka'uudhaaf wanta lama nu barbaachisa. Inni tokkoffaa saayizii biizinasichaa. Nama meeqa of keessa qaba? Nama meeqa hirmaachisa? Gahee namni keessatti taphatan nama meeqatu taphata? Impolooyii yookaan namoonni qaxaramanii hojjetanii hammamidha? Ka'ee waliin kan deemu ta'a jechuudha. So size includes number of employees and the startup capital and doesn't always reflect the true nature of entrepreneur as a quality of character also used to differentiate small business from other businesses. Kun jechuun maal jechuudha? Saayiziin akka eeruuf yaale kiraateeriyaa tokko isa inni adda itti baafnu ta'ee haa ta'uuti kiraateeriyaa lammaffaa immoo nu barbaachisa. Kiraateeriyaa lammaffaan economic control kan jennu yookaan cover market share yookaan independence and personal management. Small business kan hoogganamu namoota xiqqoodha yookaan nama tokkotiin hoogganamuu danda'a. Biizinasichi sun independensiidha. Influensii nama iboorra fayyuu hin danda'amu isarratti yookaan independentidha. Qaxarameen hojjetu koofii uumee jechuudha. Market sharing isaas xiqqoodha. Namoota xiqqootiin kan dalagamu waan ta'eedhaaf jechuudha. So macro and small enterprise kan jedhu kana ilaaluuf dura keenya isa lamaan san qabaachuu keessan dagatina. Tokkoffaan saayizii isaati. Lammaffaan immoo economic coveragein isaa xiqqoo ta'uun small business adda godha jechuudha. So micro and small enterprise play an important role in both development and developing economies jedha. Akkuma reefu jennu hojiin xiqqoo kun biyyoota baay'ee keessa jirti. Haa ta'uuti biyyoonni guddates biyyoonni guddataa deemuudhaaf jirtu keessa hundumtu keessa small businessiin jira jechuudha. So small businessiin faayidaa guddaa qabdi. Roolii guddaa taphatti yookaan gahee ishii guddaadha. Developmentii biyya tokko keessatti gahee guddaa qabdi jechuudha. So biyyoota akka Itoophiyaa yookaan Itoophiyaa is no exception and small businessiin kun faayidaa guddaa akka kennaa jiru biyyoota guddataa jiran laayik Itoophiyaa. Kaapitaalii xiqqoodhaan hojiin eegalamtu biyyi waan guddisuuf jechuudha. Kaapitaala guddaadhaan eegaluudhaaf laakii risoorsii waan qabnuudhaaf yookaan immoo qabeenya gahaa nama hundaaf ga'u horsiisuu waan hin dandeenyeedhaaf kan fayyadamnu small businessidha jechuudha. So small business roolii guddaa qaba biyyoota laayik Itoophiyaa ta'an keessa jechuusaati. Kanaan aansee kan dhufu form of businessidha. Business organization akkuma reefu inni tokko lama sadii keessa ilaalletti business organization formii qaba. Businessii tokko businessii boorraa kan adda godhu hojii baay'eetu jira. Business formii sadiitu jira. Businessii tokko uumnee businessii sana hojiirratti dalagamaa jira yookaan hojiirratti oolchaa jirra jettanii yoo dubbattani wanni sadii isin barbaachisa. Inni tokkoffaan formii businessii keessaaniiti. Businessii akkamiitii kan uumtanii ka'e. So there is three type of form yookaan businessii tokko uumuudhaaf karaa sadii fayyadamuu dandeenya. Inni tokkoffaan proprietorship kan jennu yookaan immoo soolship jedhanii namoonni baay'ee yookaan yeroo garaagaraatti proprietorship yookaan immoo soolship jedhanii. Kun maal jechuudha? Inni tokkoffaan jechuudha. Kun maal jechuudha? Hojii tokko kan dalagamu hojii tokko kalaqamee hojii sanitti galanii hojii san kan dalaganii wanna lamaanii jechuudha. Inni tokkoffaan ikoonoomikii ka'umsi isaa kan barbaachisu abbicharraa kun foormii biizinasii tokkoffaa yookaan proprietorship kan jennu kun lammaffaan partnership nama tokko sadii afur taatanii hojii tokko eegaltanii partnership jenna. Corporation kan jennuun immoo
sheerholderii qaba. Fakkeenyaaf kooppareeshiniitu garaagaraa akka argitanii kooppareeshinii oomisha sukkaaraa midhaan jedhanii akka mootummaan nu kaa'aa jiru sanitti hojiin kunis jira jechuudha. So akkamitti biizinasiin kun leegaal foormiidha eega jenne maal isaan addaan qooduu dandeenya akka jedhu kana ilaaluudhaaf tokkoffaa awunarshiippiin hojichaati. Eenyutu awunarshiippii qaba? Akkuma jenne pirootarshiippii keessatti awunarshiippiin indiviijuwaaliiti. Paartinarshiippii nama 3-4 ta'uu dandeettanii. Kooppareeshinii keessatti immoo sheerholderii baay'ee ta'uu danda'a jechuudha. Suni awunarshiippii jedhamu. Liyaabilitii jechuun itti gaafatamummaan pirootarshiippii keessatti itti gaafatamummaan nama indiviijuwaalii keessatti dhaabbata. Garuu paartinarshiippii keessatti hojiin sun kan dalagamu yookaan midhaas ta'e piroofitii argatu waliin sheer godhu yookaan liyaabilitii yookaan itti gaafatamummaas ta'e kan inni dhufu namoota baay'ee irratti jechuudha. Yeroo liyaabilitiin gara paartinarshiippiitti dhufu. Inni sadaffaan kooppareeshinii. Kooppareeshinii keessatti liyaabilitiin anlimitiidha. Kana jechuun itti gaafatamummaan bacaa yookaan bakkee hunda waliin gahaa jechuudha. Namoota sheerholderii san hunda waliin tuquu danda'a jedha jechuudha. Transferability and continuity'n kuni cost sharing ምናምን jedhu amma startup cost jedhu kanaaf hojii tokko eegalchisuudhaaf pirootarshiippii keessatti indiviijuwaalii santu kontribuushinii ofii ka'a. Paartinarshiippii keessatti sheerholder yookaan warri paartinar ta'an santu qarshii baafata. Haa ta'uutii kooppareeshinii keessatti sheerholderii jirtu santu kontribuut godhee startup yookaan koostii shan kabar godhee yookaan continuity fayyadu hojiin sun dhaabbataa moo itti fufu kan pirootarshiippii keessatti namichi yoo du'e qofadha. Kan paartinarshiippii keessatti yoo namoonni du'an yookaan immoo withdraw godhanidha. Kan kooppareeshinii keessatti garuu dhaabbatan wanni suni addaan qaxxaamuruu miti. Waliigalteen diigan malee termineet godhan malee hojiin sun kan dhaabbatudha miti jechuudha. Transferability of interest jedhu inni lammaffaan transferability of interest jedhu kun jalatana sirriitti ilaaluudhaaf adeemee teebilii wayii kitaaba keessa irra jira isa waliin ilaala. Awunarshiippii kan jedhuuf indiviijuwaalidha. Pirootarshiippiidhaaf paartinarshiippiidhaaf no limitation on the number of partner namoonni paartinar gootan nama xiqqoos ta'uu danda'a baay'ees ta'uu danda'edha. Kooppareeshinii keessatti akkasuma nam limitii ta'e wayii hin qabu jechuudha. Liability of owner kan jedhu kana keessatti sila akkuma reefuu itti gaafatamummaas ta'e liabilitiin dhufu indiviijuwaalii irratti yeroo property yookaan pirootarshiippii irratti kan dhufu taa'ee jechuudha. Amma fakkeenyaaf asitti diteeliidhaan ilaalle indiviijuwaalii asitti ilaalaa indiviijuwaaliidha. Asitti garuu jeneraal paartinarshiippiitu garana garuu kaapitaal kontribuut kan godhan limit of shareholder liability akkuma reefuu isinitti dheeruudhaaf yaala. Itti gaafatamummaan kan dhufu sheerholderii yookaan abbichi qabeenya san sheerholderii san keessa hirmaataadha. Inni asiin itti gaafatamummaa suniin itti dhufa jechuudha. Chance cost starting of business. Business san eegalchiisuudhaaf birrii barbaachisu eessaa fidaan jedhu. Indiviijuwaal yookaan immoo pirootarshiippii yoo ta'e namichi sun koostii isaa akka fidu akkuma argitan qarshii inni dura danda'u yookaan kafaluudhaaf danda'u tokko inni dura namichi sun kan danda'u tireed neemii saniif birrii kafaluudha. Malee homaa hojjetuu hin danda'u. Paartinarshiippii garuu yoo dhufne agriimentii leegaaliidha. Jarri jirtu sun fii saniif tireedii sanii maqaa fiidhaa fi amma cost of starting business kan fakkeenyaaf hojii tokko eegalchuudhaaf maqaa biizinasichaadhaafuu birrii kaffaltanii. So birrii san kan kaffalu indiviijuwaalidha yeroo pirootarshiippii ta'u. Paartinarshiippii naa ta'u immoo kan kaffalu fii waliin guuramudha. Paartinarshiippii jirtu kan paartinaroonni hundi jirtu birrii waliin baaftee kafalte jechuudha. Creating only status jedha kun immoo status jedha. Amma garri kooppareeshiniin kun itti dhufne jarri tun immoo warri tax holderoota yookaan immoo sheerholderii qabdu jarri hundu birrii sanii baafatti jechuudha. Kanarraa aansee kan dhufu continuity of business akka reefuu isin fayyade biizinasiin kan dhaabatuu danda'u kan indiviijuwaaliidhaan kan hojjetamu yookaan saawulidhaan kan hojjetamu taanaan yoo namichi qofa du'uudha. Paartinarshiippiidhaan kan hojjetamu taanaan yoo namichi tokko du'e yookaan immoo withdraawdhaan ba'eedha. Sani keessatti garuu dhaabbata hin qabu. Withdraawdhaan yookaan deezitiin wanni isa affect godhu hin qabu. Kooppareeshinii keessatti duutus jiraachuudhaaf sonnaati affect gootu jiru. Sababni isaa sheerholderni isaa baay'ee waan taateedhaaf jechuudha. Capital requirement kan jedhu kana looniidha akka reefuu yookaan intarestii qabdan yookaan benefitii argatan transfer gochuudhaaf complete freedom kan qabdan yeroo pirootarshiippii irratti ta'u. Inni lammaffaatti dhufu limit of partner waliigaltee paartinarshiippii keessa waliin galtaniidhaan intarestii isiniif transfer ta'a jechuudha. Haa ta'uutii kooppareeshinii keessatti garuu qabeenyi isin qabdaniin walii hidhatee qarshiin isin bira gahudha jechuudha.
Capital requirement jedhu liqiidhaan argachuu dandeettanii garaagaraatiin. Lamaanuu liqiidhaan garuu inni corporationii suni contributionii warri stakeholder jedhaman san kabaafatanidha jechuudha. Management control distribution namni jedhu kuni karee sinuma akka yeroo yaaletti jara san walii galudha jechuudha. Kana dubbisuudhaaf yaala conceptii isaa nuuf yaalee ture jechuudha. So definition the role of importance of small medium enterprise jedhu kana waliin ilaaluuf definition if small medium entrepreneurship kana kennuudhaaf yoonni lama isin barbaachisaadha. Reefu akka jalqabatti yeroodhaaf yaalle kiraateriyaa saayidiitiin lammaffaan kiraateriyaa ikoonomiikii kan ikoonomiik kiraateriyaa kan jennu san jechuudha. Economic control of criteria kan jara lama jechuudha. Akkuma reefsan shareholding small qaba, independent qaba, personalized management dha, geographic area isa xiqqoodha, bakkeetti oomishama. Bakka wanni isaa hojii xiqqoo beetanii yaada san qabaannaan kanatti fiduudha jechuudha. Saayiziin isaa xiqqoodha. Hojii namoota baay'ee qaxaruu hin danda'u, kaapitaaliin isaas xiqqoodha. Namoota 100 ol qaxaruu hin danda'u. Economic share independence kun fa'aa simple concept sun yoo isinii gale kan hojjechuu dandeessan. Kuni kanarratti kan daangeffamu miti. Biyya irraa garaagarummaa waan qabuudhaaf garuu akka qabaattan sammuutti qabuudhaaf dirqama ka ta'u tokkoffaan saayizii fi ikoonomiin isa determine waan godhuudhaaf jechuudha. So large employment opportunity roolii qabu keessa tokkoffaan akkuma beektanii small enterprising gahee ishiin qabdu keessa tokkoffaan opportunity namaaf uumu hojii namni qaxaramuudhaaf hojii uumuudha. Lammaffaan balance regional development fakkeenyaaf naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessatti jidduutti baalaansiin akka uumamu yookaan immoo oomishi achitti oomishamee gara keenya dhufu yookaan asirraa achi deemu kana baalaansi godhuudhaaf naannootti waan oomishamuuf nu gargaara yookaan immoo biyyarraa ka ta'u naannoo kan jennu regional ka jedhu kana akka naannoo teenya qofaatti fudhanna Afrikaa fudhadhaati Somaaliyaa Itoophiyaa jidduutti baalaansii akka uumamu taasisa. Equitable distribution of wealth and decentralization of economic power jedha. Akkuma reeffa yaale biyya tokkotti yookaan bakkee tokkotti qabeenyi kufamee taa'u san akka decentralized ta'u yookaan akka faca'uu godhuudha jechuudha. Inni lammaffaan unregulated growth of large scale institutions. Hammam guddate hammam hin guddanne jedhamee wanna siffaramu hin jiru yookaan inni akka itti guddatuu danda'a suni hojii namicha irratti hundaa'a jechuudha. So dispersal over wide area bakkee baay'eetti spread ta'uu danda'a yookaan faca'uu danda'a. Hojiin kun bakkee tokkotti taa'ee garamu hojii xiqqoo ta'e malee duratti baay'ataa deema. Kunis roolii isaati. Mobilizing local resource qabeenya naannootti argamamtu hojiitti akka galtu ni godha. Higher standard of living jireenya namoota naannootti jiraniif fooyyessaa jechuudha. So this role of small medium enterprise kan jennee sanii jechuudha. Innovationii garaagara fidaa less dependency for foreign capital qabeenya biyya alatti akka hin baanes nu fayyada. Employment creation keessatti akka reefu yaalle gahee guddaa qaba. Gestation periodii itti fufsiisaa promotion of self employment illee akkuma reefu jedhu qarqaarsa guddaa inni taasisu keessa inni guddaadha jechuudha. So chapter 3 parts 1 asirratti dhaabbanna. Partii lammaffaadhaan isitti deebi'uu nu yaalla. Partii lammaffaa asumaan itti fufna jechuudha. So we are going to stop here on the setting up a small scale business guide biratti dhaabbanna. Partii lammaffaatiin isin deebina jechuudha. So hayyee subscribe share gochuu keessan dagatina.